Imbe ko yan, imbe ko ante. Nang bake ne ka. Bake anjeru kawanan imbe ne. Mahal jeda. Dubbisime. Ajafa kulkullu dai. Mo kosha. Eh. Estağfurullah. Estağfurullah. Macaafa qulqulluun Masafa fudhattu. ante. Imbe ko ni wanan imbe ne wana fa furadare furadu. Wanan furadu kabultun ka furadu. Kanan fudhattu macaafa kanan fudhattu. Furadu maal fa furadare imbe ko ante bi furadu ka. Okay, aye. Kan bilbila kani bilbilao. Kan bilbilarraan beektaa? Kan mobaayilirraa? Ate. Kan mobaayilirraan beektaami? Amali? Achaa ture waaqessitaati. Ate. Yesuus immoo Shaara kira kana jiru garabbi. nana gaarta. Yesuusin waaqessita moo ati Waaqayyo isa Yesuus Kiristoos kadhachaa ture waaqessitaan jedhe. Yesus Kristus. Ani kanan beeku kan ila asittimu. Kan lafa tanaaf kan lafa kanaaf kan samaayii kana uume waaqni tokkicha Geeta Medhaaniyaaleem Yesuus Kiristoos bichaadha. Kanan ani beeku malee kanan biraan beeku wannan beeku hin qabu. Isa jalatti immoo Mikaa'el Gabriel Maaramiin haadha isaaniitti malaktoota isaan mulu nam beeka jechaadha. Akka Kiristinnaa tiyyaatiin jechaadha. Akka kirrii tiyyaatitti jechaadha. Lola kirriin tiyya tana jechaadha. Laalaa sitti agarsiisa. Tirree yaa unatti agarsiifne tanatti nooki agartee ture. Kami garuu amma maamlaatiin dhuftee. Okay. Maaramiin haadha Waaqayyooti. Haadha Waaqayyooti. Haadha Waaqayyooti. Maaramiin haadha Waaqayyooti. Okay, Waaqayyoon deesse Maaramiin. Hin beeku kaayisa akkas jedhan malee eeyyen. Hin jedhanii mata eeyyen. Okay. Okay. Inni Maaramiin deesse kuni Wangeela Luqaas boqonnaa 1:31 irratti ilma dhiiraatii jedha. Yesuus Kiristoos ilma dhiiraatii jedha. Kanaafuu Waaqayyoon dhiiradha. Innaare Dhiira moo Waaqayyoon? Maarree ante. Inna. Ante maal taate naman? Ati sobdeemaa musliima kan nama. Jechuun mee akka raba eegse tokko. Maa kofaltachi galtee Atte. sisilliiseeti. Kolfaan jiru qoy nan dhufa takka. Kaayisoo kanaa. Nan dhufa qoy. Nakki baay'ee mee kana dha wayi tokko. Luqaas. Ati garuu Eshi. jechuun ati amma muslima moo anna biraati? Muslima moo yaa pirootestaantiidhaati? Kas jedhamaati? Beentadha moo musliima dee. Ante oye mucayyoo tiya takka bituu laata timirtii namaati. Daftaraati? Ante ariifidha godhi jabaadhu. Yaa. Kafana qabdaa? Galatoom. Kafana Amma muslimaa qabdaa? kanaafuu. Laakki. Ah. Uffata qabda uffata musliimii natti agarsiisme. Sinaa mana uffata natti agarsiis. Amma mana keessa amma mana barumsaa keessa jira ka. Isobinani wanna isobdaati sobduudhaan kanatti si beeka bakka. Maal jechuudha? Natti agarsiisa amma natti agarsiifte kafana jechuudha mana kana bineensatti. Sina manan jedhe udah amma uffata natti agarsiifte. Uffata natti agarsiisa muslima gizee maal deemanii sila akkatti kaawwatanii deeman tokko jira miti nasitti faa gadi kaawwatanii mataa irratti masgiida faa gizee masgiidati gizee isa deeman isaa minaan natti agarsiisa. Cross garsiisa. Cross garsiisa. Foto keessa qabaata. Eeshi. Foto garaariidha foto irra. Foto eeggannaa. Summaa kan ta'e ta'uu dha የተነሳ ምናምን ካለ Yoo foto ላይ eeggannaa. ሙስሊም እንደዚህ አይመስልም ሲጀመር ቁርአን ነው ስሙ ራሱ አይመስልም Muslim ነው ሲጀመር ሰው አይደል? Argarta? ሙስሊም ነው አይሜድ
Ante suma moo nama biraati? Shaggaadha bakka argeera. Maan fakkaadhu? Qamisiidha moo akkamisi? Qamisiidha. Tamasgee sirraa bareedeera ante baay'ee sirraa bareede dhugaa rabbi. Yaa galatoom. Jabaadhu ante. Galatoom. Nuuf jira. Nuuf jira. Yaa. Ameen. Eebbifamaa dhugaa rabbi maatii keessan maatii jaalaati. Maatii eebbifamaadha. Maatiin keessan maatii eebbifamoodha. Maatii jaalaati. Baay'ee tokko natti tolee jira dhugaa dubbachuudhaaf eebbifamaa. Gara kee nuureedhi. Ina kamre mastaayidi maal qabda re? Hasaa biraa maal qabda? Astaayidiin koo yaa dhaamsi koo maal akka ta'e beektaa? Rabbiin nuti musliimonni waaqessinu uumaa inni nuti musliimonni waaqessinu hin dhalatu hin dhalchuu jenneetu amanna. Inni tokkodha, lamaa miti, sadii miti jennee amanna. Rabbiin tokkoon sun immoo hin nyaatu, hin dhugu, hin ajjeefamu, hin dadhabu, hin boqotu jenneetu amanna. Rabbiin tokkichi sun immoo dhiiras miti, shamaras miti, fakkiillee hin qabu, gitallee qixxeellee hin qabu. Okay? Inni namaa miti, bifa namaas hin fudhanne, inni waaqas namas osoo hin taane waaqa duwwaadha jenneetu amanna. Kanaafuu akka kiristaanummaatti immoo akka natti himtettis nuti kiristaanonni waaqayyoon keenya dhiiraadha jette. Dhiira jechuun akka kiyyaaf akka keete jechuudha. Dhiirri lafa uumuu hin danda'u, samii uumuu hin danda'u, nama uumuu hin danda'u, ilmi dhiiraa jechuudha. Kanaafuu ilma dhiiraa waaqessuu dhiiftanii yookaan immoo waaqa sadii abbaa, ilma, hafuura qulqulluu waaqa sadii waaqessuu dhiiftanii gara rabbii tokkichaa gara islaamummaatti akka dhuftanii dhaamsa sii dhaamaan. As deebi'i. Deemaa isinii kaa. Baay'ee gaariidha wallaahi. Deebi'ee obbo. Dhugaa qoosa miti rabbi. Dhugaa waan. Waaqayyoon nyaataayi. Jiraadhu waaqa. Ndaba daddas nama itti. Natti tolte ante dhugaa rabbi natti tolte. Yaatu natti tolte rabbi. Waggaa 100 hin taane godhatee waaqayyoon. Waggaa 100 ante waggaa 100 itti ante maadha abbaan kee meeqa? Waggaa meeqa abbaan kee? Waggaa naannoo 60. 60. 70 waggaa meeqa? 30. 30 waliin 40 taatu? Lakki 30 re. 40 nan ta'a garuu 40 ayyee rakkoon qaba 40. Wai wangeela lallabaadha mooti maasaa. Namni tokko waggaa 100 minaamin nooru? Inora. Ishi amma har'a ga'utti waaqayyoon waggaa 100 bichaadha. Atamma sira waaqayyo ture maal. Waggaa 1,000 ta'a. Bakka dhiis bakka hin beektu waan ta'eef anis hin beeku san jechaadha. Bakka dhiis bakka marsii waan hin beekneef anis immoo san. Eeshi. Gaafii salphaa si haa gaafadhu bakka dhiis haa dhiisi gaafii salphaa si haa gaafadhu. Yesus Kiristoos waaqayyoodha miti. Anis salphaa si gaafadha. Eeshi. Yesus malee waaqni biraa jira? Yee? Yesus Kiristoos ይባላል. Isa malee namni biraa hin jiru. Isa tokkicha. Galatoomi. Hin jiru. Galatoomi rakkoon qabu. Wangeela Luqaas boqonnaa 6 lakkoofsa 12 irratti immoo akkas jedha. Si baasu? Baas. Rakkoo qabu baas haasa'e kan waan godhate. Nan godhatedha. Toleshi. Tole qacalee koo. Maatiin keessan illee dhaggeeffatan baga. Maatiin kee illee dhaggeeffatan. Dhaggeeffatu. Maatii eebbifamaa dhugaa rabbi. Yaa maatii eebbifamaadha. Yaa.
ilmaan Oromoo. Akkas jedha Luqaas. Akkas jedha dubbiin sagalee Waaqayyoo gaafa dubbatu. Luqaas boqonnaa 6 lakkoobsa 12 irratti yeroo sanatti Yesuus gara gaaraatti ol ba'ee achitti halkan guutuu Waaqayyoon kadhachaa bulee jedha. Yesuus Waaqayyoodha. Waaqayyoon kun Waaqayyo kamiin kadhata obboleessa koo? Malte Lucky Maida Bolis Namana Malte yaage. Yesuus Waaqayyoodha miti? Nagaa jirta miti? Nagaa. Obboleessa koo. Nagaa jirta? Koi wangeela Macaafni qulqulluun sirra jira obboleessa koo. Maida. Macaafni qulqulluun sirra Wangeela jira. lallabaadha moo jiraatus jiraachuu baatus sila isaanatu beeka waan ta'eef wangeela lallabaadha moo ati maali? Lakki ani macaafa qulqulluullee nan dubbisaa. Qur'aanallee nan dubbisaa. Gaafan macaafa qulqulluu dubbisu wanta gaafii ta'e immoo nan gaafadha malee ani lallabaa miti. Ani amantaan koo Islaama ani Musliimoo. Islaama taate immoo kan kiristaana dubbisu akkamitti dandeessa? Nan dubbisa maal rakkoo qaba macaafni qulqulluun hundumaayyuu qoradhaa isarra gaarii ta'es qabadhaa jedha waan ta'eef qorachuun gaariidhuma jedhee tanani. Inni eeyyamama. Rakkoon qabu dubbisu rakkoon qabu. Fakkeenya mana kiyama fakkeenya musliima miti. Beeta kiristaana seentee sagaduu dandeessa. Nawani beeta kiristaana seenuun. ስለዚህ wantu sini waasini wannoon jenne booda immoo nama wannoo jechuun qabdu kaa beeta sobdee nama karaarra qabudha waan hin taanaaf hundra qabdee dogongorsiisuun immoo siin eeyyamu beeta. Sobaan jiru bar macaafa qulqulluun dubbisee bar macaafa fidee dhufu macaaficha fidee dhufu. Eessarra jiraattam? Macaaficha fidee dhufu. Fidi kootu eessarra jiraatta? Qofa fidee dhufa. Na eegi. Kolfa malee salaamata nan gaafattu na iyyee. Kitaaba fidee dhufa jedhee yaante. Mataa funaa mataa tokko gada gabbaan. Wattoon midhaminoo. Ilmi Qashti. Deebitee? Jirta miti? Ni beekee deebii. Baga deebitee macaaficha naaf hidhennaa macaafii deeme. Deebi'eera kunoo. Komentiin nama wasawwasu sii galee asii baay'een nama wasawwasa beekaa dhiiseeruma naasaa malee qalbii kee akkanatti deebi'u. Saniifuu egaa ergamoonni Waaqayyo tokkotu jira jedhanii Waaqayyo tokkicha sana bakkisaa turanii. Taanee Yesuus illee qaroo barsiisaa turanii Waaqayyo tokko Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha yaa Israa'el dhageedhe Waaqayyo keenya jechaa ture Yesuus Kiristoos Waaqayyo keessan hin jenne Waaqayyo keenya Waaqayyo tokkicha jechaa ture Waaqayyo keenya hoo jedhe moonnis keessa jira jechuudha. As deebinee ammas yoo laalleedhaa jenne Yesuus Kiristoos Waaqayyo tokkotu jira Waaqayyo inni dhugaasa tokko qofadhaa jedhe Yesuus Kiristoos barsiisaa ture. Waaqayyo isa dhugaasa tokkicha sana osoo isa jala deemnee karaa isaa qabannee gaariidha jedha. Akkuma amma jechaa jirru yoo amantaan hundumtuu kan mataa mataa isaa himatan Islaama jedhu Islaama himata inni Kiristaana jedhu Kiristaana himata. Nabiyyoonni kana duraa immoo የምር እየሰማሁ ነው። እኔ ኮሜንት ቆይ ልዝጋሽ ቆይ ኮሜንቲtti seewwanneedha ni kamaalan godhe yoo biizii taate walumaan biizii taate sanutu tokko taate bareedaadha harkaanis ijaanis afaaninis biizii taate koomenti zigi amma qalbii tokko na dhaggeeffadhu saniifu amantiin jalqaba nabiyyoonni irra jiran amantii islaamaati musliimoች ናቸው ነቢያቶች ሁሉ ክርስቲያን የሚባል እምነት አልነበረ
ኢየሱስ ክርስቶስ ክርስትና አላስተማረም። ክርስቲያን የሚባለው ከክርስቶስ ኢየሱስ ክርስቶስ በኋላ ነው። እሱን የሚከተሉ ክርስቲያኖች ይባላሉ ብሎ ራሳቸውን የሰየሙት እንጂ ክርስቲያን ኢየሱስም ሆነ አብርሃም፣ ሙሴ፣ ኖህ አያውቁምና ያ ትክክለኛ እስልምና መንገድ ለምን አንከተልም? እስልምና አንድ አምላክ ብቻ ማምለክ ነው። ከዛ ውጪ ሌላ ነገር የለም። ነቢያቶችን ደግሞ እንደ ነቢያቶች አክብሮ መንገዳቸውን መከተል ነው። ከራሳኔ ሆርዶፈኔ ዋቀዮ ዱጋ ቶክቸ ጀለ ደሙዳ ሰኒፉ ዋቀዮ ቶክቸ ገበራዳ ቱረኒ እስላማ ጀቹን tokkoffaan salaam jennaan nagaa jechuudha. Islaama jechuun istislaamu lillaahi no rabbii fi jedhanii jala deemuudha. Waa waaqayyo jedhe hojjechuudha, ajajamuudha. Nabiyyoon hundummoo ajajamaadhaa turan jechuudha. Sanaafuu karaa nabiyyoon irra turan waaqayyo tokkichaaf sagadaa turan waaqayyo sana haa sagannu. Waaqayyo sadiin turre Abrahaamfaa waaqayyo sadiin beekani, Museefaa sadiin beekani, Noohfaa waaqayyo sadiin beekani, Yesuusillee waaqayyo sadiin beekani, waaqayyo tokko barsiisaadhaa turan jechuudha. Waaqayyo tokkoon sana isaaf yoo saganne jannata arganna. Karaan sirrii karaa sanarraa. Kanaafuu karaa dhugaa karaa tokkicha garaa nabiyyoonni irra turan sanarra maaliif waliin deemne waaqayyo tokkichaaf sagannee jannata waliin hin gallu. Akkuma Yesuus Kiristoos wangeela keessatti nama ta'uusaa dubbatu ofiisaa dubbata. Nu Farhaan miti ka dubbate nama ta'uusaa nutti dubbata jechuudha. Yohaannis wangeela boqonnaa 8:40 irratti ana dhugicha waaqayyo biraa fidee dhufe nama akkasiin ajjeesuu barbaaddu jedhee nama ta'uusaa nutti hime Yesuus Kiristoos. Nutis musliimoonni nama jennee gammannee fudhannee. Ammas deebi'ee Yesuus Kiristoos ani ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira namni kana amane immoo jireenya bara baraa argatannaa nuyi kan jannata barbaadu jennee tole jennee naati ergamaadha waaqayyo immoo dhugaa tokkotu jira jennee. Yohaannis 17 irratti waaqayyo isa dhugaa isa tokkicha Yesuus Kiristoos isaatii ergites beekuun isaanii jireenya bara baraa jedhe. Waaqayyo dhugaa tokko jiraachuusaa Yesuus immoo kan inni erge sun maal ta'uusaa ergamaa ta'uusaa barraan jireenya bara baraa jiraattu tole jennee fudhannee nuti Yesuus keenyatti amannee fudhannee ati dhuguma ergamteetta raajii garaagaraa dalagdeetta nabiyyiidha jennee waa hundayyuu irraa fudhannee jirra. Waaqayyo dhugaanis tokkichatu jira jennee. Kanaaf nuti wanni nuun jechaa ollu akka muslimaatti laa ilaaha illallah Muhammadan Rasulullah wa anna Ciisa Abdullahi wa Rasuluhu jenna. Dhugaan ka gabbaramu rabbi tokkicha jira Yesuus Kiristoosis ergamaadha. Nabi Muhammadis ergamaadha jenneeti kan amannu nuti. Sanaafuu karaa isa dhugaas tokkicha kanarra yoo deemne waliin jannata oo galle maal ta'a amma siin sidhiisne yoo jannata galle maal nu godha kophaa kenna. Karaa itti nagaa fayyina argatan karaa isa kanarra. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maal jedhani namni na hordofee jannata galaa namni immoo dide abidda seenaa jedhan nuti hordofnaan. Sigalee Yesuus Kiristoos Maatiyos boqonnaa 7 lakkoofsa 21 irraa kaasee maal jedhe fedha abbaa kiyya waaqa irraa kan dalagu malee yaa gooftaa kan naan jedhu jireenya bara baraatti gala miti jedhe yookiin mootummaa waaqayyootti gala miti jedhe. Fedha eenyuu fedha waaqayyoo dalagde qofaati ka jannata galtu. Yesuusin gooftaa jedhameef jannatan galamu maal jedhe guyyaadhumaa sana kan naan jedhu jedhe raajonni har'a maqaa keetiin hafuuramaa baasaa hin jirru maqaa keetiin dhukkubsataa fayyisaa hin jirru maqaa keetiin waan garaagaraa dalagaa hin jirru naan jedhu jedhe. Ammoo guyyaadhumaa sana ani tasumaa isin hin beeku narraa fagaadhaa isin yaa warra badii dalagduun jedhaanedha Yesuus Kiristoos. Maaliif jennaan fedha abbaa isaa waaqa keessaa dalaguu dhiisanii waan biraa waan dalaganiif narraa fagaadhaa isin hin beeku jedhe Yesuus Kiristoos guyyaadhuma. Yesuusin gooftaa jechuun nama hin baasu jechuudha. Maal malee yoo waaqayyos tokkicha sanaas sagadanii karaa sarara deeman. Kanaaf Yesuus Kiristoos maal jedhee nu barsiisa? Maarqos Wongeel keessatti ol galaa cufadhaati yaa abbaa keenya isa waaqa keessa jirtuu jedhaati kadhadhaa jedhe. Yeroo kadhatamu akkas jedhamee kadhatama Yesuusin hin kadhatamu. Maqaa Yesuusin hin kadhatamu. Maaliin kadhatama ree yaa abbaa kiyya jedhaati isa waaqa keessa jiru kadhadhaadha. Kanaaf Yesuus Kiristoos abbaa isaa waaqayyo sana kadhataadhaa ture jechuudha. Kanaaf rakkina keessatti bal'ina keessatti gammachuu keessattis kan kadhannu waaqa tokkicha sana qofa. Waaqni sun immoo eenyunnaan Allah sana Yesuus Kiristoos gaafa isa fadhisan jedha macaafni ilaahi lamaa sabaqtanii jedhe. Ilaahi koo Allah koo maaliif na dhiiste jedha. Eloohi jechuun ilaahi jechuudha. Afaan warra Aramaayikii fi Arabiif walitti siqa. Fakkeenyaaf qubeen Arabiffaa aliif jennaa miti. Aliif jedhama afaan wanni Ingiliis afaan Aramaayikiin aliif jedhama. Aliif akka nuun jennu jechuudha. Aliif. Kanaafuu ilaahi lamaa sabaqtanii Allah kiyya maaf na dhiiste jedhaa isa bu'aa ture jechuudha. Sagadaallee ture jechuudha Yesuus Kiristoos. Kanaafuu raajii garaagaraa dalageera. Nan xumuradha koo dirree.
አጥምረዱሽ አየ ኢየሱስ ክርስቶስ ራጂ ጋር አገራደ ለጋቱሬ ራጂ ጋር አገራደ ለጋቱሬ እስላማ ከሰትለ ፈደ ረቢቲን ዱአ ካሳ ቱሬ ፈደ ረቢቲን ጃማ ፈይሳ ቱሬ ፈደ ረቢቲን ከጨበ ፈይሳ ዳ ቱሬ ኩንንዱምቱ ገሩ ፈደ ረቢቲን መሌ ፈደ ሳቲን ሚት ከናፈ ኮማ ከናለ ወንጌል ከሰት ኢየሱስ ክርስቶስ አሁን ደዩ ፈደ ዋቃቲን ጎቻ ቱሬ ፈደ ሳቲ ማጦ ጎቻን ቱሬ ሲጋለ ከናፎ ከራ ዱጋ ሰስሪ ሰነረ ወሊና ደምኑ ገረጀነታት ወሊና ገሉ ሲንጀዳ ጋፊን ቀብዳቲ ጀልቀባ ኪያ ቱገረና ብራተን ደርቤን ጋፊ ቀባ ገሩ አማሳቲ ነንት ሚዛን ጅሮ ማለ አሁን ግን አይመቸኝም። አሁን ለመጠየቅ ስራ ምሳ ሰዓት ነው። ችግር የለውም። ሌላ ጊዜ ንገሪኝና ባው በሌላ ቀን በድጋሚ